amma erga waan hunduu xumuramee jidduma isaan keessatti Sumayyaa yaada jijjiirranii itti yaadin jedhee Sumayyaadhanis namichallee nan karadhee fedhu waan kana jalqabarrayyuu kanarra jirti intalli kuni waan asitti simiitu tokko hin jiru oofeetan asittillee wal arguu ni dandeettani akkana jedhee namichi hubachiise hindi de namichi hayyee kalaas nan dhiise namitti hidhanis dhiisin jedheen yoo isheen dammoo as keessatti Sumayyaan na fiduudhaaf akkana itti kun dogongora ani guyyaa tokko akkas jedheen hin beeku. Namichaan dammoo fedha isaaniitiin walitti dhufan ka gargar bahammoo fedha isaaniitiin erga namicha kanaanii gargar bahaniitiin dhufteetiin wal loluu eegallaan akkana naan jettee naa himte. Ramadaanni dhufu darbe kun waggaa kanaa wal loluu eegalan Sumayyaa yookaan biyya kanaan dhufuu barbaada namitti san deebisinaa dubbisinaan jette. Gaafa deebisinaa dubbisinaan jettu namittiin kun waan kana dalagdeetiin hin jirti. Yoo akka haariyaatitti sii dalage malee ka duraa badeeraa naan jette namittiin. Mikinaatuun badii kiyya osoo hin taane badii kan keessanidha. Sumayyaan dammoo yaada dhufuu kana agam turtee jijjiirte. Isheen immoo yeruma san jijjiirte akkuma nikaa godhattee guyyaa lammaffaa sadaffaatti jijjiirte yaada kan. Gaafi deebitee dhufuuf agam turtee? Dhufuudhaaf dammoo ittiin ginaannoo 6-4 erga namicha wal loluu eegalanii addaan boosoo hin taane erga wal loluu eegalaniidha. Kan dhufan